يا رب يا رب. وين جت مقبو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتوا الرتو تكينيا باقي جراتن. الحمد لله رب العالمين. كونوا مجرى ربي قال نساقو والله شنكوكي أصودي مجرو بشاوي أرقدي بشان صندوقي أما ربي قال نساقو ما نجرو وان بيلا قاسن التنمو كونوا إذا ديرتي rakkoon edaayuma namni nama bira jiru qofa rakkoo ta'uu hin argine malee waan gammachuu keessa jirtu sitti fakkaata malee edaayoo adda jirtu homaa wallahi lubbuun tuni eessa akka jirtu homaa tarabbii fi malee waa takka waan keessa jiru hin beeku. Rabbiin qofti si haa eegu. Bakka hin jirullee kun laalamee hordoftoota keenya mukkeenis mooni takka hin jiru. Rabbiin na godhee uno laaftoo ergadhee laaftoo jedhaniini muka laaftoo tokko jala ciisu jira. Asiin suno akkuma argitan kana mee ilaala. Dachaas wanni viidiyoo kana akkanatti olii gad oofee akka argitu si godhaa jiruufi naannoo bakka hin jiru sana akka argitee natti dhuftuufi akkasitti mee garuma deemu wallaalee dachiin natti zoortee homaa waan takka irraan beeku maaliif gaarri hundi wal fakkaata. Yoo gaara kana ba'e lakki gaara kana baane jedheetiin gaara kaanitti deebi'e ammallee gaarri kun lakki kana bira dabree jira kaanitti jedhe achumatti deebi'a naannoo masilaa irraa deemetti deebi'a naannee gaara kaan ba'e kaan bu'a kaan kora kaan bu'a kaan kora kaan bu'a. Wallaahi namatti wal fakkaata jechuudha. Homaa haasa'ullee beeku wallaahi hordoftoota namni cinqii keessa jiru beektanii waa takka wanni jechuun danda'u beektanii. Yaanni akkasiin namaa dhufu hundi yoo ati rakkoo keessa seentu wanni takka si jalaa baddi waa hunduu si jalaa badanii amma dhugaa rabbii bahee kunoo bakka silaa deemu illee jijjiiradhee gaara keessa jira ammallee lookeeshinii illee ergee fi bakka suuraa hunda kaasee hunda bakka akkanaati jedheeni yaa'u silaa gaara waan ta'eef dhagaa maqaan qabu dhagaa keessa jira waan ta'eef bakka kana itti wal argachuu hin dandeessu. Inillee asiin immootu waa ofirraa eegaatiin namallee ofirraa eegaa yookaan qoonqollee barbaadataa ta'e olii gad deemaa oolaa namni wal arguu hin danda'u jechuudha. Gaara kana keessatti dhugaa rabbii faallaa deeme na fakkaatee bakkuma deeme hin beeku ani bakka kanaa hin beeku. Yoo rabbiin lubbuun na jiraachiseetiin jedhe haala garuu ta'a inshaallah homaa tiyyatuun ni ulfaatti. Yoo dhugaa dachaasii wal arguu baanne kalas kanumaan du'uu ta'a jechuudha. Homaa waan onni jedhu hin jiru jechuudha. Maaliif yoo isaa wal hin argin gara deemu hin beeku. Ima deemaa osoo deemtu yoo deemu garuma karuma qilee deema malee karaan kana jedheetiin gara deemu hin beeku waan ta'eef yoo nagaan homaa homeen tuqee yoo ka bukni wallahi yoo waa shakam jedhan homa shakka beetanii yoo waa shakam jedhan bakka homa natti dhufan natti fakkaata. Kanaaf hordoftoota kiyyaa hunoo dhukkee keessa hin jiru waan ta'eef dhukkeen namatti hin ka'u daaraan hin jiru yaa'u marga keessa ciisu jira. Gaara keessatti margumaa jira malee waan biraan jiru. Kanaaf hordoftoota kiyyaa wallaahi amma du'aa mateessanii fedha waan birallee homaa wanni naa gootan hin jiru. Du'aa manaa godha rabbiin si biraa jiraatu rabbiin rakkoo tana keessaa si haa baasu jedhaati du'aa manaa godha. Beeka akkuma jiru jirtu duutillee jirti mee uno gaara gubbaan jira waan ta'eef shabakallee ni seenaasitti mee Zeenabii bilbileetiin gizee takka. Zeenab maal isiin maal keessa akka jirtu kunoo lubbuun jiraa jechuu
nin dhageessisaa maybe viidiyoo san arguun ooltu gaa'ii jechaas viidiyoo lama gadhiise viidiyoo san arguun ooltu duraanuu rakkatte ammallee rakkoon tiyya achiin siitu silaayi mee rakkoo san lubbuun hin jira wata akka yaadinii jedhaani mee na wajjin tura hordoftoota kiyya inshaallah abdii rabbi ittiin bilbilaa jira ono konooti dalagaan jiru bilbilisilee dalagaan jiru waan ta'e hin beeyne yaa rab yaa rab waan jedhu qabu rabbi atummaan naa birmadhu malee uumaa waan isinitti haasa'ullee hin qabu hordoftoota kiyya wallaahi rakkoo tanaa yaa rabbi keessa na baasii takalee irraa dhanatti hammaattee jirti wallaahi akka ajaa'ibaan na dhukkubaa jira cinaachi kun baay'ee na waraana akka ajaa'ibatti na waraana hafuurallee qabana wajjin na fakkaatee kun huccuu tanumaan deema jira waan ta'eef huccuun hin darbine shaantaa gateetiin fiige dachaas illee shaantaa gatee ka jedhuun naga'e yaa dachaas yoo tasarra bool nu agarsiise dafii yooma nyaadhu na dhaqqabii isin jedha dachaas kiyya yoo ka wal nu agarsiisu taate yookaan illee immoo homaa konkolaataa taatu wallayyaa namaaf gateetiin waan ta'u ta'a bakka homaa jireenyi natti hin tolle si wal argu baannaan kalaas akkan du'etti beeka wallaahi osoo hin duune na dhaqqabe alhamdulillah rabbil aalamiin inshaallah rabbii kiyya wati kana hundarra na oolchi yaa rabbi inshaallah waan biraati hin du'u yoogaa namni akkuma silaa dhaabatu kanatti hin hafu beelaatu jira dheebuu jira san keessa immoo wanni birallee uumamuu mala waan nama qunnamuun beekamu kanaaf hordoftoota kiyya rabbiin tana keessaa si haa baasuu jedhaati du'aa naa godha homaa amma wallaahi waa shokamsan homaa natti fiigaa jiru natti fakkaata gara kana deemaan beeku wallaahi gara kana deemaan beeku bakkuma qabadhe amma as bakka ciisu kanatti xiqqoo natti ho'ee jira ta'ee achumaan ciisaa asumaan ciisaa garuma takkan deemu amma yoo bariite yoo rabbi jedhe inshaallah ka deemee nyaatallee nyaata barbaadadha yoo danda'e immoo amma yoo iyyellee waan naa dhufuun beeku namni sagalee namaa takka uumamee dhagaa waa takka homaa takka qilleensa malee ilmi namaa waa takka qilleensa fi bineensa qofa ka gaara kana keessa jiru kanaaf fi rabbii fi ana yaa rabbi ati na eegi waan biraa waan jedhu hin qabu rabbii kiyya wati inshaa allah yaa rabbi hamtuu hin qunnamsiisini yaa rabbi ilmaan tiyya wal agarsiisi ilmaan tiyya aduu ittiin baasin bilbilaan illee kunoo bilbilli zeenabillee hin dalagu
neetworkii tun seenne na fakkaate neetworkii haa ta'u waan ta'e hin beekne bilbilli unootun immoo maashaallah chaarjii ni qabdi isiin hin dhumne akka kaanitii miti. Amma xiqqoo booda ani hin beeku kaasnan kiyyallee dhumaa jira waan ta'eef chaarjii fixaa jira. Meebii wal arguu dhabuun mala mee du'aa manaa godhaa isin jedha hordoftoota kiyya waan biraa hin jedhu inshaallah abdii rabbii rabbi irraa abdiin kutatanii rabbiin guyyaa cinqii guyyaa rakkoo du'aayii godhatan santu jira inshaallah zikrii san jedhaatiin bula rabbiin bineensallee fira naa haa godhu akkasi waan biraa waan isin hin jedhuun qabu hordoftoota kiyya yaa rabbi garuu dhiifama naa godha hordoftoota kiyya wallaahi boon kiyya kuni dhiira homa laaftu wanni laafteen boochiftu dhiira homa jabaattee boochisa qalbii yeroo lafichoo hin jirtu amma ta'e dhugaa keessa jira. Kanaaf hordoftoota kiyya du'aa naa godha wallaahi du'aa matee saniin fedhaan waa takka waan biraan jedhu dandeessan shabakarran jira shabakumaan na bobboharsa waan jedhuun qabu aga chaarjiin kun dhumatu kanaaf inshaallah abdii rabbii oma abdiin kutadhu rabbi irraa abdiin kutadhu noo diin turaa isin jedha hordoftoota kiyya kaan waan biraa waan isin jedhuun qabu cinqii isinitti ni dummeessu cinqii tana keessa rabbi si haa baasu jedhaati du'aa naa godha.